Malee Rabbii dhabee maqaa 99 kana keessaa garuu Garaagarummaa isaa hoggan miti. sii fide ittiin ni Bayaan. amantaa goobana osoo hin banne. Bayaan isaa miti ka jalqaba ka jette garaagarummaa Allaahaa fi ka Rabbii naan jette malee ka Malekiitiif ka Rabbii naan hin jenne. Amma Okay, iyyuu hin kijibne. dhaggeeffadhu ishee. Okay, obsi gaa yeroo tatta obsi haa obsi ifaaran ibsadhaa obsi ifaaran ibsadhaati. Obsi hangasu. Anis sanuman siif ibsuuf deemaame. Maal taate? Obsi ampooluun ibsadhu obsi. Hayyee akkas. Ilaa garuu hoggan sii fide eenyu goobana hoggan sii fide itti amantaa. 99 tartiibaan naa lakkaa'i Rabbiin achi keessatti naa fidi itti namana. Hayyee dhaggeeffadhu. Alqawaa'idul mutlaa. Asmaa'ul husnaa fidi hin jedhu. Wa asma dhaggeeffadhu kitaaban an kitaaba irraan siime malee googiilii irraa siif himu obsi gaasaa. Hayyee hayyee Wayyi hayyee. dhaggeeffadhu. Hin aariin kaa. Alqawaa'idul mutlaa kitaaba maqaan qawaa'idul Tap mutlaa godhaa. jedhamu. Tap copy Hin link mul'atu. callisan. Inni mul'ata mul'ata. Eegaa bara an googiil atamma silkii googiiliin akkaniin deememtaa miti. An kitaaba irraan sii biduu deemaan. Galatoomi galatoomi kanaafuu sheeka barbaanne hayyee. Hayyee obsi gaa alqawaa'idul mutlaa fi sifaatillaahi wa asmaa'ihil husnaa. تاليف الشيخ العلام الإمام محمد بن صالح الأسيمني Hayyee رحمه الله تعالى. biyyeen itti أوبسي asarru. أوبسي أما أسماء ربي هذه براتو يانا كيسا كتاب فمن كتاب الله تعالى حديث إرجم ربي عليه الصلاة والسلام واي أسماء ربي ترانو دبتن nu dubbatanii lallafa kaayan tokkoffaa irratti Allah, lammaffaa Al-Ahad, sadaffaa Al-A'laa, afraffaa Al ni agartaa miti Al-Akram, shanaffaa Al-Ilaah, jahaffaa Al-Awwal, torbaffaa Wal-Aakhar, saddeettaffaa Wal-Zaahir, saglaffaa Wal-Baaxin, kurnaffaa Albaarii, 11ffaa Albarru, 12ffaa Albasiir, 13ffaa Attawwaab, 14ffaa Aljabbaar, 15ffaa Alxaafiz, 16ffaa Alhasiib, 17ffaa Alhafiiz, 18ffaa Alhafiyyu, 19ffaa Alhaqu, 20ffaa Almubiin, 21ffaa Alhakiim, 22ffaa Alhaliim, 23ffaa Alhamiid, 24ffaa Alhayyu, 25ffaa Alqayyuum, 27ffaa 26ffaa Alkhabiir, 27ffaa Alkhaaliqu, 28ffaa Alkhallaaqu, 29ffaa Arra'uufu, 30ffaa Arrahmaanu, 31 Arrahiim, 32 Arrazzaaqu, 33 Arraqiibu. Obsi gaabaa Sirrii jira sirrii jira harka qaba. Waajiin dubbatin gaasaa. Wayi maali boo maal taate isaa? Mana keetii miti maayikii qabadhuun banatiin maayikii Arrazaaqiin bira jirtaa bee arraqiib jedhi deemi. Haadi 33ffaa Arraqiibi, 34ffaa Assalaam, 35ffaa Assamii, 36ffaa Ashaakir, 37ffaa Ashakuur, 38ffaa Ashahiid, 39ffaa Assamad, 40 Alcaalim, 41 Alaziiz, 42 Alcaziim, 43 Alcafuw, 44 Alcaliim, 45 Alcaliyyu, 46 Alghaffaar, 47 Alghafuur, 48 Alghaniyyu, 49 Alfattaaxu, 50ffaa Alqaadir, 51 Alqaahir. 52 Alqudduus, 53 Alqadiir, 54 Alqariib, 55 Alqawiyyu, 56 Alqahhaar, 57 Alkabiir, 58 Alkariim, 59 Allaxiif, 60 Almu'minu, 61 Almutacaalii, 62 Almutakabbir, 63 Almatiin, 64 Almujiib, 65 Almajiidu, 66 Almuxiixu. Koomentii bane, koomentiin ta'u. 67 Almusawwir, bane, waajii dhiifama bane. Haasa ebboo haasaa jirta maal taate an dubbisuun jiru si faana deemee. Harkaa qabaa bara. Koomentii bani dingaa wayi, koomentii haa banu gaa wayi. Harkaa qabaa laaluu jira deemu obboleessu si faana deemuu jiraan. Ee bar, 67 irratti. Dhibballee haa ta'u caqqisiitu malakkaa. Waajii jedhan. Hayyee, 67 irra jirra, bani jingaa ummataaf waajii maal waajii bantu, maaliif cufte waajii asirratti wal taane? Wanni jiru hin jiru, wannummaan dhoksitullee hin jiru daf. Lakki, hin ta'u, hin cufinaa, hin ta'u, dhaggeeffadhusi. Hayyee. Hayyee, jaatamii meeqarra jirra? Torbaffaa. Ati lakkoofsa dhiisiituma lakkaa'e, cadhisiituma dubbisi, rakkoon qabu. Tinnaan lakkaa lakkoofsaniin sisii deemaa bar an ban an hoggaan kitaabarraan sitti murtiraa miti, obsigaa. Way hoggaan si bira ga'e qabamuuf deemtaa miti, obsigaa. Hayyee. 69 Al-Muqtadir. 68 Al-Muqtadir. 69 Al-Muqiit. Torbaffaa Al-Malik. 71 Al-Malik. Al-Malik. 72 Al-Mawla. 73 Al-Muhaymin. 74 An-Nasir. 75 Al-Wahid. 76 Al-Waaris. 77 Al-Waasi'u. 78 Al-Waduud. 79 Al-Wakiil. 79. 8ffaa Al-Waliyyu. 81 Al-Wahaab. 81 Al-Wahaab. 82 Al-Jamiil. 83 Al-Jawaad. 84 Al-Hakam. 85 Al-Hayyu. 86 Ar-Rabbu. Allahu Akbar. Kubaar oofimee jal'isi. 87 Ar-Rafiiq. 88 As-Subbuh. 89 As-Sayyid. 90 Ash-Shaafi. Alaale. Oofi. Ilmaaf maqaan Rabbi barat. Obsigaa. 91 At-Tayyib. 92 Al-Qaabid. 93 Al-Baasit. 94 Al-Muqaddim. 95 Al-Mu'akhir. 96 Al-Muhsin. 90 ee obsi. Al-Mu'ti, Al-Mannaan, Al-Watri. Barboo qaboo dubbifne, obsi gaasaa, maal taate isaa bar kitaabarraan si bisaa jirani. Maalaan kitaaba irraa dubbisuutti hin jiru. Meeqa boo kitaabas maqaa akkanan kitaaba maqaa siimee qoy nan fixadha. Akkanan maqaa siimee kanatti maqaa abbaa itti naa gooteeti naa dubbiftaa, obsi. Maqaa itti fiduu maaltu na galchee mi lakkaa'e dura. 90 jarran jira, obsi gaa. Dur 90 am oofi oofi oofi. Hayyee. Obsi gaa, nan fixadha booyi. 97 Al-Mu'ti. 98 Al-Mannaan. 99 Al-Witri. Maqaan Rabbi Ar-Rabbu 80 jaarra jira, amantee? In amannee. Hunoo argaa Ar-Rabbu. Maaf hin jettuure? Maaf hin jettuure? Hunoo allaal. Maaf hin jettuu? Bar okay. Hayyee. Wanni hin amanneef maal hin jettuu bayaan? Ninni jira moo hin jiru? Abora. Hin jiru. Okay, akkana Hin ragaa jiru. Akka ofii maqaa Rabbi 99 kana keessa akka jiru amantanii. Bayaan min Hin dhaggeeffachuu tokko. Bayaan. Bayaan dhaga'i kaa. Maaltu kun? Lakkooyteemi. Ennaa lakkootu. Dhaggeeffatan tokko. Allahu Akbar. Luku marataa waliin haasa'ee. Hayyaduu bar gannan buusin, hadaraa kee immoo. Maaftu si buusa? Si gaafachuu jirra. Hadaraa kee. Si gaafachuu jirra waan taateef si hin buusu. Akka jiru itti hin amanne malee akka jiru amantee beekaa, baga ijaan agarra. Hin jiru. Bayaan mi obsan tokko. Okay. Maafii naan jedhi. Maafii naan jedhi. Bayaanii. No! Maaliif hin jettu jalqaba? Rabbiin hin jira moo hin jiru? Jalqaba hin jiru jette. Amma Afaan kiyyaan hin jiru hin jee? Hin jiru jette. Wallahi hin jennu. 99 san Qur'aana keessaa Naa fidanii. jiraan jennaan eenyu jiraan? 99 Qur'aana keessaa fidanii. Qur'aana keessaa ka fidan hiikni isaa malikul musawwir musarrif hin jennu. Gannan buusin. Sin buusu. Sin buusu. Reebuun tana Situ wajjin haasa'aa jira waan taateef. Muhammad Bayaan maqaa 99 kana keessa jechi Rabbi jiru ni jiraannaan eenyu jiraan si jedhe. Mee wallaggeeffadhu. Kaanaa fidii jette. Bayyaan. Fidi jennaan maal jette? Rabbi jiru kana dhaabu gaa obsi gaa. Hiikkaa Rabbi jiru kana ni beeytaayi. Yoon beeyne Rabbi jechuun al-maliku al-mutasarrifu sin jennaani ganna buufte. Dhaggeeffadhu yaa obboleessa kiyya qaali. Anaa sii fiduu deema. Anaa jalqabarraa sii lakkaa'ee si eegaan al-maliku al-mutasarrif jedhee dubbadhe booda ganna darbite naaf hin finne waan biraan naa qara jette. Hin jiru hin jinne afaan kiyya kanaan. Wallaahi summa wallaahi. Irra deebi'ee si'a sadaffaaf yoo si gaafadhu maqaan Rabbi jedhu kun jira jennaan al-maliku al-mutasarrif jechuu hiikkaan Bar maali? hiikka boobar hiikkaadha gargi hiikkaan al-maliku ar-rabbu hiikkaa rabbiitiin siif himama malee ni jiraa siif amanee bar anaa siif bitu deemu deemati jettee gannan buufneef.